Islaamummaan politically yoo barbaad, socially yoo barbaad, economically yoo barbaad, in all aspects principally guutuu qaba sii galtee. That's why waan har'a addunyaan kun gadaa rageenya jettuutu duraan ragee rabbiin nutti hime bara. Money 1446 years ago har'a proof goone jedhan. You see? Kanaafu Islaamummaatti ilmi namaa akka dhufu kan godhu just factidha. Karaa ittiin jireenyaa yookiin immoo principally tarsiimoo ilmi namaa ittiin jiraatu guutuu ta'e waan qabuuf Islaamummaan. Allahu Akbar. Jireenya mataa kee lead godhuu irraati bar. Starting from leading your own life. Life mataa kee lead godhuu irraa kaasee up to global level akka addunyaatti akkamitti akka jiraachuu qabdu waan qabduuf sii galtee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaaf gara Islaamummaa ilmi namaa akka dhufu taasisaa kun. Anyways, Islaamummaarraa osoo haasaan hin dhumu inshallah guyyaa tokko sagantaa wayii qabanne irraa haasofna. The greatest leader, the only successful leader in this world, in the human history. Seenaa ilma namaa keessatti hoogganaa isa milkaa'e eenyudhanni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiraateriyaa hoogganaan tokko illee hin qabne kiraateriyaa 31 kiraateriyaa yookiin immoo ulaagaa hoogganaa milkaa'aa ta'e tokko 31 jireenya mataa ofiirraa kaasee hamma leadershipii hawaasa sun hundumaa addunyaa guutuu hoogganutti sanarraa guyyaa tokko inshallah ni haasofna. Hoogganaa qajeelaa, hoogganaa sirrii, hoogganaa firdii hin dabsine, hoogganaa uummataaf ta'u, hoogganaa hawaasa jijjiiru maaltu dhiyeessa yoo jettan isinitti moon maaltu hawaasaaf oomisha yoo baruu barbaaddani eenyutu akka hawaasaaf dhiyeessu Islaamummaadha. Kanaaf fakkeenyi isaa eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ergasii warreen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boodarraan turan eenyufaa? Umarfaa isinii galtee perfect leadership sirrii leadership homtillee keessatti hin miidhamne. Bulchaan biyya 50 meeqa 60 meeqa kan daakuu qomeetti baatee dhaqee mana hiyyeessaa geessu. Subhanallah. Leadershipin akkasii Islaamummaa keessa jira. Kaameraadhaan kaapchar godhamuufi miti bar. Miidiyaa irratti hawaasni argee harka naafaa reebuudhaafi miti bar halkan. Leadership akkasii kan hawaasaaf dhiyeessu Islaamummaadha. Kanatu hawaasni gara Islaamummaatti akka tammamu taasise jechuudha. Allah. Yeroo biraa bal'inaan irraa haasofna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Talha yaaduma kanatti Ustaz Talha. Ustaz Talha yaaduma kana xiqqoo itti fuuftanii yaaduma kana jechuudha. Fakkeenyaaf nabiin keenya salawaatu rabbi alayhi wasallam lola keessatti, hoggansa keessatti, nigdii keessatti jiruuf jireenya dhala namaa hundaahu adaba irratti, amala irratti, akhlaaqa irratti wanti isaan irratti nuuf fakkeenyaan ta'e tokko illee hin jiru. Saha walaala. Haala jiruuf jireenya ilma namaa keessatti, obsa keessatti, lola keessatti, nigdii halaalaaf haraama keessatti wanti isaan hin goone hin jiru. Fakkeenyaaf amma warroonni amantaa biraa Yesuus Kiristoos hordofanii fakkeenya kanatti bifa kana wanni barsiisa jira. Lola keessatti haa ta'u, nigdii keessatti haa ta'u, akkaataa fuudhaaf heerumaa haa ta'u, akkaataa jaartiitti qabatan haa ta'u, kun hundi hin jiru. So mee kanaa wal qabsiisati warroota amantaa biraa faana amantaa keenya wal qabsiisati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakkeenyummaa akkam akkamii hawaasa keenyaaf yookaan uummata isaaniitiif kennaa turanii osoo nu ibsitan ustaaz. Ayyee barakadda. Jalqaba irratti wallahi waan gaarii kaastanii ustaazanaan hin jeenaan ta'an xalahaadha xalaha jiitu mana yaami. Yaa obboleessu anaanuu jechaa jiranii abshir aniyyuu ustaaza ta'eera baraan rabbi naa bara. Wallahi waan bareedaadha kaaftanii Islaamummaa reefuun tana dubbadheetiin ture. Yeroo rabbiin Quraana keessatti boqonnaa 5ffaa lakkoofsa 3 irratti اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام الدين غافجو ديني إروتا كان كم ديني غاف ربين دبتو ديني دوكو أمانتين تكا أمانتي غوتو جداموراف وان جيرينيا إلما نماتيف برباچيسا هند برسيستي لفقاو قبدي إلما نماتيف مالتو برباچيسا كان جو غوتو تي لفقاو قبدي يوكا سنتاني أمانتين سان غوتو دنجام تكفاني فودا فيروم Fuudhaaf heeruma keessatti akkamitti fuudhan, akkamitti heeruman, akkamitti ilmaan guddifatan, akkamitti intala kannatan, akkamitti ilma fuusifatan kan jahu amantaan sin barsiisne amantaadhaan jaamu. Maaliif jennaan amantiin takka guutuu ta'uudhaaf
waan jireenyi ilmi namaa irratti hunda barsiisuu qabdi. Sigalee. Kanaaf amantiin Islaamaa jireenya ilma namaa irratti akkuma reefu diinayaasuu kaasaa turetti jechuudha. Waan san bira kutee shintibeetii akkamitti akka galtuu fi akkamitti akka baatu. Yoo akkami galtee tola yoo akkami baatee tola kan jiru amantiin Islaamaa ni barsiifti. Nyaata nyaattu kana keessatti akkamitti akka nyaattu. Fakkeenyaaf amantiin tokko uumaan tokko gaafa amantii uumaatii kitaaba uumaatii jettee barattu uumaan sani uumaan ati kitaaba isaa barattu sani waan uume kanarra waan badaa fi waan hamaa isaa beeka. Wanni kun waan hamaadha, wanni kun waan gaariidha, nyaadhu wanni kun waan hamaadha ofirraa dhiisi yoo siin jechuu baate uumaan sani waan gartee nyaattee osuma nyaattuu baala summii nyaattee duu dandeessa. Kanaaf uumaan san maal sitti himuu qaba? Wanni kanaa summii qaba hin nyaatinaa jee sitti himuu qaba. Amantiin Islaamaa waan san hunda guutuudha barsiisa. Inni biraa sanii miti. Jireenyi ilmi namaa musliimni kiristaanaa wajjin akkamitti jiraata? Nama amantaa Islaamaa hin qabne wajjin jireenya akkam jiraachuu qaba? Nama amantaa Islaamaa qabu wajjinoo jireenya akkam jiraachuu qaba? Nama amantaa Islaamaa hin taane akkamitti gara amantaa Islaamaatti yaamuu qaba? Diina isaa ka isaan lole akkamitti irraa deebisuu qaba? Fakkeenyaaf irra guddaa wanni ijoolleen kiristaanaa kaastu Islaamummaan nama ajjeesaa, nama fixi jahaa, ajjeechaa irratti xiyyeeffataa jira. Ajjeechaan Islaamummaan irratti xiyyeeffatu lolli Islaamummaa keessatti hayyamamu. Amantii uumaatii, amantii waaqaati jettee osoo dhiifteetu noormaalii loojikuma ilma namaa kana gaafatte waan sammuun isaa fudhattee itti hojjettudha. Lolli Islaamummaan hayyame suni lola ati amantiidhaan alatti loojikii mataa keetiitiin fudhattee itti fayyadamtudha. Fakkeenyaaf ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa dura ergamu sanirraa qabee hamma waggaa 10 Makka keessa turan. Guyyaa takka Islaamummaa tanaaf jecha dhagaa tokko akkanan lafa ol kaasanii hin beekan. Sahaabaan isaa tumamee, kaan reebamee, Abaabakri Siddiq sahaabaan ergamaa Rabbi Abaabakri Siddiq tumamuu bira kutee hamma dubbachuu dadhaburra gaggabee hamma dubbachuu dadhabutti guyyaa 3. Yeroo kana hunda ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waanuma lola jaama dubbatanii hin beekan. Sanbooda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadha maal godhe? Ergamaa Rabbiitii fi sahaabaan isaa biyyuma Makkaa sanuu ummata saniif dhiisanii loluun irra biyyuma Makkaa sanuu ummata saniif dhiisanii akka birraa deeman godhe. Biyya Madiinaa galan. Erga biyya Madiinaa galanii biyya Madiinaa qubatanii immoo warri isaa Makkatti qabeenya hunda dhiisanii fi maatii dhiisanii aalii dhiisanii biyya keessa dhalatanii guddatan dhiisanii fi keessaa deeman kun akkamittiin nurraa deemanii ichumattuu nagayaan jiraatan ichitti dheyneeti isaan finnaa ja'anii jala dhufan. Gaafa isaan warri Qureeshii kun akkas ja'anii jala dhufanii ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam rahmatummaa isaa keessa gara laafummaa isaa keessa sahaabaa isaa walitti qabee ummanni kun nu loluuf dhufee jira. Akkam goona kan jedhu sahaabaa isaatii wajjin mari'ate. Sahaabonni isaa Abaabakri Siddiqii fi ergamaan Rabbii haalaan garaa laafan. Lakki ummanni kun fira keenya nu loluu dhufanillee nuti lolluuni waan jaamaa qaban. Umar ibn Khattaab ammoo onnee qaba waan ta'eef ni lollaa yaade jaamuu irratti hundaa'ee taa'u jira. Sanbooda gara laafummaa kanaaf Rabbiin Quraana keessatti rahmata godhaa goonee si erginee jaan aalama kana hundaaf rahmata goonee si erginee gara laafeessa namaa jechuudha. Sanbooda Rabbiin Quraana buusee warra isin qabeenya keessanii fi waa hunda dhiiftanii fi biyyaarraa baatan ergasii ichum biyyuma isin dheeytanittuu nagaan akkamitti jiraatan janii amantii teessan tanarraa isin deebisuudhaaf isiniin loluuf dhufe firraa deebisaadha Rabbiin isiniif hayyamee jiraa jeen Rabbiin. Hanga guyyaa kanaatti ergamaan Rabbi waanuma lola jaamaan hayyamnee beeke. Gaafa Bilaaliin qabanii akka nama biidoo ijoolleen daa'imni biidootti taphattuutti haadatti hidhanii ijoolleen daa'imni biyyee Makkaasan keessaa harkisanii dhagaa hunda garaarra guuraa turan. Wanti abbaa Ammaarii fi haadha Ammaar Sumayyaa ajjeesan. Kana hunda ergamaan Rabbi waanuma lola jaamaan dubban.
hanga sahaabota isaa ablee oogusanii warri tumtuudha jechuudha. Duuda isaa kana keessa kaanii harki namaa kun akkana keessa seenayyan sahaabata. Kana hunda ergamaan rabbi lolan ayyamne. Rabbiin lolan ayyamneef erga ichi deemanii ummanni jala dhaqee wanna jee booda rabbiin akka isaan firraa deebisan ayyaman. Nam tokko Abu Talhaa kana waa ijoollee dhifama. Amantumaan alattu Ustaaz Abu Talhaa galcha nama tokko buusa. Awwaan kana amantumaan alattu loojikuma sammuu ilma namaatiin nama tokko ka qabeenya kee saamuudhaaf qabeenya kee sirraa fudhachuudhaaf ablee qaratee sijjiiteetumaan qabee laffaatii waanumatti itti laffaate tana sirraa fudhadhaa jee ichisi dhufu tokko loojikumaan jalani ta'e isaa yotteen hin ta'u siin jaa. Fakkeenyaaf macaafa keessatti yoo bitaa si qabalan mirga dura qabii jaa. Nama kiristaanaa barbaadde gaafadhu. Ati amma bitaa siin qabalaa mirgana dura qabdaa yoo jetteen si duran qabu siin jaa. Maali an namaa mitiif irraa si dhorkaa siin jaa. Maali jennaan waan qalbiin ilma namaa hin fudhanne waan sammuun ilma namaatti hin hamanne macaafni sirra kaa'u jechuudha. Kanaaf rabbiin waan qalbiin ilma namaa hin fudhanne waan namni itti hin hamanne sirra hin kaa'u. Waan ilmi namaa namummaadhaan illee hojjechuu qabu rabbiin si ajaja. Isa kan ergamaan rabbii kiristaanota wajjin akkamitti jiraachaa turan Madiinaa keessatti haala amalli isaa warra kiristaanaatii wajjin akkamitti jiraachaa turan. Maaliif waan kana kaasu jira? Kiristaanonni hedduun Nabi Muhammadii kiristaana fixaajaa waan akkasii fixaajaa waan janiif. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam ollaa tokko qaba. Ollaa kiristaanaa. Ollaan isaa kun yeroo ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam ganama subii masgiida deemu hunda qoree tana fuudhanii jaarsaa jaartiidhaan qoree tana akka isa waraantuuf fuudhanii karaa inni xurree inni masgiidatti hin deemuun dura guuranii sagaraa hunda dura ba'an. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam yeroo dhufe qoree taniif dura xaragee sagaraa isaan dura ba'an kanaas qulqulleessee karaa san xurree san akkasi qulqulleessee masgiida dhaqa. Kana guyyaa kaan isaan kana dhabe qoree san karaarraa dhabee jennaan ollaan kiyya kun har'a maal ta'anii jee ollaa isa ajjeesuuf yaada san hunda irra yaadaa ture gaafachuudhaaf mana dhaqe ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maaliif baddanii jee gaafate? Baduu keenya akkamiin nu bartee jettee intaltii haati warraa gurbaasanii. Baduu keenya akkamiin nu bartee jennaan ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jeeni? Bar duraa wanti niin isin beekuuni ganama yeroo nan masgiida deemu hunda qoree fi sagaraa isin qushaasha isin karaarra na dura guurtanii arkeetiin akka isin jirtan isin beeka. Dhiyoo tana qoree san hunda harkaan jiru maal ta'anii jee ollaan kiyya kun maal ta'an jeetiin isin gaafachuudhaaf dhufee jeen ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Intalti maal jetteen bara abbaa mana kiyyaa dhukkubeessaniif hafnee jetteeni lakkaanu namni nuti hammeenya itti yaadnee qoree karaarra guurree fi isa miidhuudhaaf hangana yaadaa jirru akkana yaadaa jirru lakkaa inni hangan takka nuuf yaada janii ummanni san guyyaa sanirraa ashaadu an laa ilaaha illallah wa ashaadu anna muhammadan rasulullah jan. Inni biraa tokko kan inni isinii kaasu nama wahiitu ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam isaa sahaabaa isaa barattoota isaa wajjin dirree wayii keessa kana ciisu jiru. Ablee seefii ergamaa rabbii isii asirra jirtu. Namni kun Yahudaadha deemaa dhufe ergamaa rabbii irraa seefii san fuudhee isaanii rafu jiru sahabaan isaan jiranii. Mee arra eenyumaatu sirraa na dhorkaa jeensiin ajjeesa ergamaa rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Ergamaan rabbii maal jeen? Rabbii kiyyaatu narraa si dhorkaa jeen. Yeroo kana rabbiin maleekaa Jibriil ergee Jibriil harka gurbaa dha'ee ablee harkaa buuse. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam ablee san lafaa fudhatee meegaa rabbii kiyyaan narraa si dhorka jehee rabbiin kiyya kun narraa si dhorke atoo eenyumaan narraa si dhorkaa jeen sirraa na dhorkaa jeen ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gurbaan maal jeen? Nama jabaa ta'ii nama jeeyina namaa ta'ii jeen nama akka kiyyaa kana ajjeeftee maqaaf ittiin fuudhini jennaan. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jeen? Anatti ni amantaahii jeen. Haqaan gabbaramaan rabbii tokkicha malee hin jiru jettee ani ergamaa rabbii akkaan ta'e ni amantaa jennaan. Hin amanuu jeen gurbaan. Abadan hin amanuu jeen. Garuu ammoo warra siin loluu wajjin dhufanii wajjin siin hin loluu jeen. Silaa ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam nabi Muhammad nama isatti hin amanne amantiidhaaf jecha kan nama fixu ta'e yeroo gurbaan isa ajjeesuuf dhufee rabbiin isarraa dhorkee ergamaan rabbii eenyu sirraa na dhorka jeeni gurbaan nama irraa dhorku dhabee ergamaan rabbii natti ni amantaa jeeni lakkii sitti hin amanu gurbaan juunsan akkamiin natti hin amanne jee isa ajjeesuu qaba ture silaa amantiif kan nama ajjeesu ta'e.
garuu ergamaan rabbii ni tuqe deem jeen bakka asii gallakkise gurbaan san ergamaa rabbii biraa deebi'eeti gaafa biyya isaa Madiinatti deebi'u ani irra gaarii ilma namaa irra caalaa ilma namaa irra gara laafeessa ilma namaa biraa hin dhufee jee ergamaa rabbiitiif dhugaa bee biraachi deebi'eela sitti nama nu jeen ergamaa rabbii gallakkisee yennaan biraachi deebi'ee ani irra gaarii ilma namaa irra caalaa ilma namaa isa biraa hin dhufee Muhammad biraa jeeni ragaa bee namtichi san islaamummaa fudhate. Inni biraa wanni inni kiristaanotaaf dhaamuu barbaadu waa'een ergamaa rabbii nabi Muhammad kan osoo isin diimaa fi gurraacha adii fi daalacha hin beeyin qallaa fi furdaa dheeraa fi gabaabaa isaa hin beeyin warroonni jibbansa nabi Muhammad qaban qoftiin jibba isaa isin barsiisan nabi Muhammad nama akkasiiti jennii jibba isaa qofa isin barsiisan fudhattanii nabi Muhammad nama akkasiiti jettanii hin deemina. Nabi Muhammadiin barachuu yoo barbaaddan dhaamsa kanarraa hojii guyyaa meeqa dhaamoo kiyya asirratti nabi Muhammadiin eenyummaa isaa barachuu yoo barbaaddan seenaan isaa barraahee jira afaan Oromootiinis afaan Amaariffaatiinis Ingiliffaanis Arabiffaanis dhaloota isaarraa jalqabee hamma guyyaa du'utti maal ture nabi Muhammad osoo waa hin beeksisni quraanni irratti hin bu'in dura osoo ergamaan ta'in dura jireenyi isaa uummata keessan maal ture erga quraanni irratti bu'ee akkamitti barsiisaa ture maal ture warra amantii isaa fudhachuu didanii wajjin maal ture kan jedhu seenaa nabi Muhammad qorodhaati baradhaa dubbisa sanboota nabi Muhammad hamaadhaas ja'a manaa yoo barbaaddan gaariidhaas ja'a mana garuu waan namni isinitti hime qofaan hin deemina nabi Muhammadiin kan beeyne ka seenaa isaan beeyne maaliif waan kana kaase dullattii takkaatu warra arabaati dullattii takka gaafa nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ergamu sanii warri Qureeshii kuni nabi Muhammad dura fiiganii ganda guutuu waliin gaan nama maqaan isaa Muhammad ilma Abdallaatu an ergama rabbiiti je'ee karaa abbootiin keessanitti waaqa isaa turanirraa isin deebisuuf deema kun olaatii fi uzzaa waaqota nuti gabbarru kana tokko deebisee tokko qofa gabbaraa jechuu deema kan hundinuu faayidaan qaban jeeti nama san hin dhaga'inaa jedhanii osoo nabi Muhammad ergaan isaa waliin ga'e warri Qureeshii isa dura hammeenya nabi Muhammad waliin gaan kana ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo karaa deemuu intala qushaasha qoraan baadhattee dullattii qoraan baadhattee deemtu takka arkee qoraan isii kana irraa fuudhee isii gargaare intaltii yeroo ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam qoraan isii kana fuudhee fi mana galchuuf intalti maal jetteen ati arabumaayi araba Qureeshiitii jetteen hundeen kee na'am jennaan an takka araba Qureeshii nama akkanatti kiristaano nama akkanatti dubartiidhaaf yaadu arkee hin beeku jetteen maaliif jennaan dubartii gabra beekan waan ta'eef dubartii waan faayidaa hin qabne beekan waan ta'eef nama akka keetii argee hin beeku yaa ilma kiyya siin gorsaa jetteen nabi Muhammad gorsuu deemtii bar siin gorsaa nama gaarii akka keetii kana namaaf balleeysa nama maqaan isaa Muhammad ja'aniin tokkotu dhufe inni sani nama jallisu jira janii waan inni siin jedhu hin dhaga'inii jetteen dullattiin Muhammadummaan isaan hamaa janii itti barsiisu jiran san akka isa kana taate hin beekne ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam innummaan sanuu yoo isa kana ta'e ho'i jeen dullattiin rifattee ashhaadu an laa ilaaha illallah wa ashhaadu anna Muhammadan rasuulullah jettee ragaa baate maaliifi nabi Muhammad akkasi janii waan namni sitti odeessa waan namni mataa kee keessa si kan qofa fudhattee hin deemin eenyummaa nabi Muhammad kan sirriidhaa seenaa isaarraa dubbisii bari akkuma fakkeenyaaf eenyummaa Iyesuus waan macaafa keessa hin jirre Iyesuus akkasii nama guutuu waaqa guutuu cubbuu maaliitiif dhufee akkas ta'e janii eenyummaa Iyesuus waan macaafarra hin jirre si barsiisan gaafa macaafa dubbiste ammoo waan isaan si barsiisaniif ta macaafarra jiru dachii fi samii ta'uu isii agartu kana eenyummaa nabi Muhammadiis maal akka ta'e arguu dandeessa. Nuti ummanni musliimaa nabi Muhammadii waaqa hin jennuun ilma waaqaatiis hin jennuun maleeyikaadhallee hin jennuun ergamaan rabbii nabi Muhammad akkuma rabbiin quraana keessatti boqonnaa lammaffaa keessatti akkana jedhii dubbadhu ergamaa kiyya Muhammad jeen akkuma rabbiin quraana keessatti ergamaan eenyummaa isaa beeytan kan isin keessa isinirraa dhalate abbaa haadha isaa abbaa isaa maatii isaa guddina isaa akkamitti akka guddate beeytan
isinitti ergamee jira kan wanni isinitti jiraatan isin caalaa isa yaachisu jee rabbiin quraana keessatti dubbatu sani nabi Muhammad ilma namaa haadha qabaa abbaa qabaa sigade haadhaa fi abbaa qabaa maatii qabaa gosa Qureeshii guddoo gosa Arabaa guddoo tagaafa san jirtu gosa guddoo irraa dhalate haadha akaakayyoon isaanii faan warra seenaa qabu sinigalee warra seenaa qabu warra mootii Habashaa kan Kaabaa diiguu dhaqee sanii wajjin dhaabbatee fi lafiitii haasa'e seenaa saniin kan beekamu abbaan isaa akaakayyoon isaa bishaan zamzam kana baasuudhaan kan itti yaamaman maatiin isaa akaakayyuun isaa faan ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam maatii akkasii keessaa dhalate ilma namaati ilma namaa garuu rabbiin dubbii isaa itti kennee rabbiin ilma namaa nama keessaa nama filata ilma namaa rabbiin filatee dubbii isaa itti kennee akka inni nama qajeelchuuf gara ilmaan namaa addunyaa tanarra jiraniitti ergeedha. Wanni nuti Iyesuus Kiristoosii fi Nabi Muhammadiin addaan goonuun Iyesuus Kiristoos warra Israa'eliif ergamuu fi Nabi Muhammad aalama guutuudhaaf ergamuu qofa irratti malee Iyesuus Kiristoosii fi Nabi Muhammad, Iyesuus Kiristoosii fi Museen, Iyesuus Kiristoosii fi Abrahaam, Nabi Muhammadii fi Abrahaam isaan kun hundinuu nu biratti musliima biratti kana walqixa. Nabiyyoota Rabbiiti, ergamtoota Rabbiiti, gabroota Rabbiiti, warra tokkichummaa Rabbii barsiisan, warra dhugaa malee soban barsiifne, warra karaan isaanii barsiisan karaa dhugaati jennee amanna. Nabi eenyurraa qabee Aadamirraa qabee hamma Nabi Muhammadiin ga'utti. Isaan kanaatu kanarra caalaa, saniitu sanirra caala hin jennu nuti musliimni. Waan Rabbiin isaan wal caalchisee kaa'eeniin sadarkaa isaan Rabbiin sadarkaa nabiyyoota isaa kana sadarkaatti kaa'ee qabaame sadarkaa Rabbiin nabiyyoota isaa kana ittiin kaa'een isaan kabanya. Ichirraa ol hin fuunu, ichirraa gad hin buufnu. Waan Rabbiin isaan hin faarsiniin isaan hin faarsinu. Waan Rabbiin isaan hin arrabsiniin isaan hin arrabsinu. Nuti ummanni musliimaa jechuudha. Maaliif? Akkuma Oromoon Harargee arkii soomanii arkii furi jansanii waan agarre san waan dhugaa ta'e agarre dhuga jennee amanna malee akkasi jennee ittiin daballu. Nabi Muhammadiin Yesuus irra gaarii goonee si dhaadheessinee akka ati fudhattuuf waan Rabbiin isaan hin yaamin waan inni ifiin hin yaamin dhaadheessinee bareechinee sitti himuun barbaannu akka isin fudhattaniif. Maaliif? Waan dhugaa jirtu san sitti himna waan dhaadheessinee irra bareechinee akka ati fudhattuuf sitti himnu san gaafa islaamummaa fudhatte yoo keessaa dhabde ni deebita. Akkuma ammaa Yesuus waaqa siin janii waaqa ta'uusaa amantee gisee macaafa dubbistee keessaa dhabde deeman tan amantiin fudhattee keessaa deemtu kan yoo irra bareechinee Rabbiin kaakkasiiti jennee waan Rabbiin hin qabne waan Nabi Muhammad hin qabne faarsinee dhaadheessinee itti siyaamne gaafa dhufte keessaa dhabuu dandeessi. Kanaaf ragaa qofa irratti hundoofnee waan Rabbiin if yaameen waan Nabi Muhammadiin Rabbiin isa yaameen waan Nabi Muhammad na yaamaa jeen ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo dubbatu hadiisa sahihaa keessatti na faarsitanii daangaa nan dabarsinaadha. Akka nasaaraan Yesuus Kiristoos faaruudhaan daangaa waan inni qabu bira dabarsanii waaqa godhanitti faarsitanii daangaa nan dabarsinaadha jedhe. Ani ergamaa Rabbiiti, gabricha Rabbiiti. Saniin ala yeroo maqaa kiyya dhooytan salawaata qofan irratti buusa. Hangana dhaammate. Yesuus Kiristoosis ergamaa Rabbiiti, Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti, Museen ergamaa Rabbiiti, Salamoon ergamaa Rabbiiti. Inni biraa asii achi abu ustaaza abbaa kiyyattiin isinii dabarsa. Inni biraa kaniin isinii dabalu nabiyyoota Rabbii warra Rabbiin dubbii isaa itti kennee akka nama qajeelchaniif nama keessaa filatee ergatu. Warra akka Daawid, warra akka Salamoon, warra akka Luut, warra akka Abrahaam kan macaafni warra kiristaanaa nabiyyii Rabbiiti jechaanii deebi'ee sagaggaaltota jee maqaa isaanii arrabsosanii islaamummaan waan akkasiitiin abadan maqaa isaanii hin tuqxu. Islaamummaan nabiyyoonni Rabbii sagaggaaltota jette abadan hin amantu. Islaamummaan nabiyyoonni Rabbii akka macaafni Luuxiin ilmaan isaatii wajjin ciise juusan nabiyyii Rabbiitu ilmoo isaatii miti dubartii namaatii wajjin ciise jettee amantu. Akka Daawidiin jaartii namaa bareedduu qaama shaawarii keessaa qaama dhiqachuu jirtu harkee itti ergatee yaammatee jaarsasii hunda waraana irratti ajjeese jee macaafni arrabsusan Daawidiin hin arrabsinu. Maaliif jennaan Rabbiin quraana isaa keessatti yeroo nutti himu Daawid
kiristaanonni jaartii namaatti sagaggaalee ilmoo garatti hambisee jaarsa isii waraanarraa yaamee ajjeesee janii macaafni kiristaanaa nabiyyi ergamaa waaqayyooti jechaanii akkas janiin sani. Rabbiin keenya quraana keessatti yaa Daawud innaa jacalnaaka khaliifatan fil ardi. Yaa Daawid nuti ardii tanarratti khaliifaa bakka bu'aa si goonee jirraa jee Rabbiin dubbatan. Islaamummaan akkanatti amana. Kabajaa isaa jechuudha. Salamoon kiristaanummaan dubartii 1000 fuudhee 700 itti sagaggaalee jettee dubartii 7 jechuun meen gaariidha. 700 guutuutti sagaggaalee yeroo itti qorrellee dubartii furdoo fidateeti akka nama barriin firraa cufuutti qorra isaatti dabarfata jettee kiristaanummaan arrabsitu san. Nabiyyi Rabbii Rabbii waanuma addunyaa tana keessa jira hunda afaan isaa beeksise. Nabiyyi Rabbii wanni addunyaa tana keessa jira uumamni Rabbii guutuun wanni lubbuu qabaata sochootu isaaf ajajamtu akka isaaf ajajamtu godhe jennee amanna. Kabajaa nabiyyiin Salamoon yookaan Suleymaan qabu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad gaafa tokko osoo salaatu jiranii seeyxaanni dhufee nan qabee seeyxaanaan qabee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad silaa qabeetiin barandaa kanatti hidhee akka warri asii kun guutuun seeyxaana kana dhufanii daawwatan godhaa je. Garuu du'aa'ii Rabbiin kadhaa Nabi Suleymaan Rabbiin kadhate san keeysaan gala jeetiin sodaadhee je kadhaa obboleessa kiyya Suleymaan Rabbiin yaa Rabbi waan gabrootan keetii takkaa hin kannin na boodallee hin kannineef sannaaf kanni jee kadhate san keeysaan kadhaa obboleessa kiyyaa san keeysaan galaafiin sodaadhee je ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam kabaja isaa. Iyyesuusuma irratti yoo deebine warri kiristaanaa waaqa keenya waaqa dachii fi samii uume jechaaniiti Maatiyos keessatti seeyxaanni qabee guyyaa 40 nyaataa fi dhugaatii isa dhorke. Lafa onaa keessa naanneessee tulluurra baasee mana qulqullummaa gubbaa baasee achirraa if gaddarbi jeeni seeyxaanni lubbuu fidaa fi turee janii deebi'anii waaqa nuun jan. Garuu islaamummaan Yesuusin seeyxaanni qabee olii gad deemeenii naanneessee jettee amanti? Lakki ergamaan Rabbii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ilmi namaa kun hundi dhalatee tokkoo namaa ka seeyxaanni isan kun xuunne hin jiru je illaa nama lama malee. Eenyu namni lameen sayyaa ergamaa Rabbii jennaan haadha Nabiyyallaa Ciisaa Maryamii fi Nabiyyallaa Ciisaa yookaan Yesuus Kiristoos isaan lameen kana qofa je nama seeyxaanni guyyaa takka balbala isaanii beeyin dhaloota irraa qabanii hamma guddatanii hamma dabranitti guyyaa takka seeyxaanni itti dhiyaatee hin beekne je ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam kabaja isaanii kanan nu barsiisa. Inni biraa nabiyyii wantaati Yohaannis Cuuphaa. Yohaannis Cuuphaanii macaafni qulqulluun akka daleeyduu Yesuus Kiristoos godhee haasa'a. Akka daleeyduu sarraatanyuma Yesuus Kiristoos godhee dubbata. Morma isaa irraa muranii mormi isaa bultii 10 maal barsiisee jira Ortodoksiin Itoophiyaa fa'aa keessattuu. Garuu Islaamummaa biratti Yohaannis Cuuphaan nama akkamiiti? Nabiyyallaahi Yahyaa ka jennuun sani ilma Zakariyaas. Yahyaan quraana keessatti Rabbiin quraana boqonnaa 19 keessatti yeroo dubbatu yaa Yahyaa khudhil kitaaba biquwwa yaa Yahyaa kitaaba kana fudhadhu jabeenyaan jee nabiyyii Rabbii kan Rabbiin Nabiyyallaahi Zakariyaadhaaf dulluma keessa sababii inni Rabbiin kadhateef Rabbiin isa kan والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا جي أكا نبي الله عيسى نجيني نرتي حجرات جي دبته ربي نجيني سرتي حجرات جي رتي دبته وري إسرائيل نبيوت أجيسني أجيسن كبني سران كبي سيني قال غرو مكا حما كيسان دبتني سنين دبنو إسلام ما أمنتي كناتي أمنتي نبيون ربي غوتو والكت dhugaa barsiisan soban barsiisan daandii sirrii barsiisan wanni isaan barsiisan tokkichummaa rabbiiti malee guyyaa takka nabiyyoonni rabbii nu gabbaraa jedhanii barsiisanii hin beekan jennee amanna. Wanni isaan dubbatan dhugaadha malee sobaa miti jennee amanna. Wanni isaan hojjetan dhuga malee sobaa miti jennee amanna. Wanni isaan ergamaniin kitaabni isaan ergamaniin kitaaba rabbiin isaaniif kanne kitaaba dhugaatii jennee amanna. Islaamummaan kana garuu nabiyyi keenya jennee kan amannu nabiyyi maayyii fi xumura nabiyyi goolabbii kan rabbiin quraana isaa keessatti irraa dubbate nabi Muhammadiin amanna.
Rabbiin quraana keessatti wanni Nabi Muhammadin nabiyyi maayyii fi goolabbii jennee amannuuf Rabbiin quraana keessatti Nabi Muhammadin maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallahi wa khaataman nabiyyiina. Kana nuun jaa Rabbiin kanaafi jechuu islaamummaan kana. Ustaada Abu Talhaa itti fufa.